ባረከላ በሉት። መብሩክ ብለናል፣ መብሩክ ብለናል። ማሻአላህ በሉት። መብሩክ ብለናል፣ መብሩክ ብለናል። እናንተ በጣም ደስ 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 ብሎኛል። ሙቤና ሰሙቲ ዛሬ ታርቆ live ገብቶ እዛ እየተዝናኑ ነው። እኛም በጣም ደስ ብሎናል። ይሄን ነበረ የምንፈልገው። እኔ በበኩሌ በጣም ነው ደስ እያለኝ፣ ልክ በቃ ወንድሜ ከሚስቱ ጋር እንደታረቀ ነው የተሰማኝና በጣም ደስ ብሎኛል። ለመርየምም ደግሞ ጥሩ ባልና ጥሩ ትዳር እንመኛለን። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ውድና የተከበራችሁ ቤተሰቦቼ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ አልሐምዱሊላህ ደህና ነኝ። እናንተ በያላችሁበት ሰላማችሁ ብዝት ብዝዝት ትርፍ ይበልልኝ እያልኩኝ እኔ አልሐምዱሊላህ በጣም ደህና ነኝ። እናንተም እንኳን ደህና ሆናችሁልኝ። በጣም አመሰግናለሁ ስለ like፣ ስለ subscribe፣ ስለ comment ለሁሉም በጣም አመሰግናለሁ። ለምትበረታቱኝ እህት ወንድሞቼ በጣም አመሰግናለሁ። አሁንም እኔም ከእናንተ አይለይኝ እናንተም ከኔ አይለያችሁ እላችኋለሁ። እንደ መጀመሪያው አበረታቱኝ። Like፣ share፣ subscribe እንዳይረሳ እያልኩኝ ስለዚህ የእነሱን ቪዲዮ እየተመለከትን እንመለሳለን ማለት ነው። ማሻአላ በጣም ደስ የሚል ቪዲዮ ነው። በዚህ አጋጣሚ ሙቤ ወንድምህን ሰምተህ መመለስህ በጣም ደስ ብሎናል። ማሜም ደግሞ እንደ ታላቅ፣ እንደ አባት፣ እንደ ወንድም ታላቅ ሆነ ወንድምህን ወደ ቀልቡ መመለስህ በጣም ደስ ብሎናል። በጣም እናመሰግናለን። ወደ ቪዲዮ። ሳይሆን ትናንትና በእኔ ምክንያት ሚዲያ ላይ ወጥታ ያለቀሰችው ባለቤቴ ዛሬ ደግሞ በእኔ ምክንያት ሚዲያ ላይ ወጥታ እንድስቅ ስለፈለግኩ ብቻ ነው እንጂ ትዳራችን መሬት ላይ ነው። ከአሁን በኋላ ሚዲያ ላይ የሚያስወጣው ነገር የለም። እዚህ ላይ የምታመሰግንልኝ ሰው ካለ ይሄ ሰው በጣም አመስግንልኝ። እሺ፣ ዌብሳይትን በጣም አመስግንልኝ። በጣም በጣም ሰውዬ ዋማ ሰውዬ share በላ mute ያዝ ባል ባል። Okay, salaamu alaikum. Egaa warqiin siina dhumuun jedhamu, warqiin yeroo namaa bitamu ittiin fataa jedhee, ittiin bareedii, ittiin sirraa haa bareedu, sirraa haa miidhagu jedhama. Yeroo gaarii, bultii gaarii, bultii keessatti wanti hundi danuu hin uumama. Gara fuulduraafis wanti hundinuu obsaanii, yoo obsi jiraate, yeroo gaafa wallalanu waan waliin dabarsanii gaarii yaadachuudha. እና kanaafuu ittiin miidhagii, ija namaarra si haa eegu. Rabbiinis immoo jechuudhaan afootulillaa kamiifuushi Samira. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Akkam jirta, nagaa keetii? Jirra wallahi, alhamdulillah. Bakka jiraatte galatoomii, baay'ee nu dhiphataa turte, cinqamtee nageenya buusuuf galateeffatte. Akka ati nuuf dhiphatte wallaahi yeroodhaaf gaarii keessa waan tureef yaada kee yeroodhaaf fudhachuu dandeenya. Dhiifama guddaa naa godhi. Dhiifama walumaa galatti galatoomii. Baga gammaddeedini. Samiraa, dubbisi. Dubbisi. Samira. Dubbisi. Samiraan si dubbisaarti. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtaa Samuu? Ofi baba. Nagaadha, akkamati? Nagaadha, baga gammaddee. Amiin amiin. Sooyyee yoo dhufte galchaanii bannaatachu sooyyee waama. Nagaa keetii? Sooyyee galchaa muritan. Nagaadha wallahi, alhamdulillah. Dhimmoonaan nagaadha? Nagaadha, kan nagaadha. Nagaa isaati wallahi, alhamdulillah. Maashaallah, gammanneerra, Rabbi wajjin umurii isin adeeressu. Galatoomaa, galatoomaa. እና ወላሂ ይሄን ነገር እንዳደርግ ማለት ነው። ስንት ነገር ያደረገልኝ ወንድሜ ዌብሳይት በጣም አመስግንልኝ። በጣም በጣም ወላሂ እውነተኛ ኢትዮጵያዊ ወንድምነት እኔ ቃላት የለኝም። አመስግንልኝ እንደ ታላቅ ወንድም ዌብሳይትን። እንዲሁም ደግሞ ሰውዬ እህታችን ከመጣች አስገቡልኝ። Hundi keessaniyyuu warri gammaddan jireenya keenya silaamaa meen dirqama isaati obboleessa abbaadha. Obboleessan gaftii abbaadha. Warri asirratti argamtanii gammachuu keenya qooddattan namoonni 13,000 namoonni as jirtan siistarii koo Sayidaa hundi keessan iyyuu galatoomaa እናመሰግናለን። Thank you። ፈጣሪ ይጠብቃችሁ ነው ብለው ማም የምትለው ነገር ካለ በል። Ani abbaan manaa kooti akka carraa ta'ee mana hin jiru. Ani silaa ammadhee dhufee as taa'e natti tola. Akka carraa ta'ee inni mana hin jiru. Kana asumaanuu suuraadhuman kaadha. Samuu koo congratulation. Hedduu sii gammadee jira. Maammee koo የኔ ጣፋጭ እብድ ወንድም የኔ አስተዋይ naa jiraadhatilleen Samiiraan lammanuu naa jiraadha. Akka carraa ta'e immoo kan koo jaarsi mana hin jiru silaa ammadheen asirra taa'a. Hedduu bareenna, hedduu bareenna, wallahi maasha Allah tabaarakallah. Siiduu kootis galatoomii baay'ee nu dhiphataa turte. Wallaahi badaasa cinqamaa turte keessaan illee naa bilbiltee abshirii naamin jettee na jajjabeessaa turte. Akkan hin yaadneef wallaahi na bira dhaabbataa turte ilaa haddaatti. Abshiraadha koo. Dhaaf jiraadhu. Ati obboleettii abbaa manaa koo qofatu hin taane akka haadha kootiitti wallaahi isa dhugaa rabbii. Naa jiraadhu sammuu koo. Dhugaa rabbii. Naa jiraadhu. Walumaan jirra. Galatoomii waan Abshiran gammachuudhuma keessan hin arguu fedha. Hundi keessan tokko taatanii mataa keessan akkatti wal naa qabatee naa gammaddanii gammachuu keessan hin arguu fedha. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sooyyee fidaa, sooyyee fidaa. Akkam jirtan, nagaa jirtu? Alhamdulillah. Shari'aati welcome. Rabbisin ka'e, alhamdulillah, fayyaa jirtanii? Shari'aati. Mubaarakitti akka hamaa mufadheera mufadhullee gara fidun qabu maammee saalaa danqinnaa saalaa masagginii alaalfim. Abbas taatee bakka kiyyallee buutee hangafallee taatee ijoollee tana waliin naa deebistee jiraadhu jiraa kiyya rabbi ammallee umrii tee keessa rabbi barakaasii haa kaa'u. Aamin. Maammee kiyya duniyaa tee keessallee rabbi barakaasii haa kaa'u. Maatii kee keessa rabbi barakaasii haa kaa'u. Aamin. Maatii ofii kana waliin qabu jechuun waan salphaa miti. Bakka abbaallee buutee bakka haadhaallee buutee viidiyoo ati akkas lolteettu sana yoo argu wallaahi quci biyyeen yaada askut namni biraa qiimaa namaan beeku namni waan biraa namaan jedha. Yoo ati dhalootuma rabbiin tapha sii kennee ati asirraa taphattuuf waa namaan jettu namni akka biraatitti hiikkata. Walaakin namni keessa si beeku keessa si beeka. Guddadhu galma gahi ulfaadhu kabajamii kabajamaa kiyya waan hawwite mara rabbi sii haa guutu si galatoonfadha bakka mubaarakii illee bu'ee abbaa isaallee ta'ee kee illee ta'ee si galatoonfadha guddisee baay'ee tokko gammadee namni wadhabuu waan jiru ammoo wadhabanii walitti deebuun illee waan jiru waan walitti hin deebineef namni waan hedduu ta'a. Akkas seentee lolteenii adaba qabachiisuun kan kee baay'ee na gammachiise maammee kiyya thank you baay'ee si galatoonfadha baabaa kiyya naa ulfaadhu. Rabbi waan hawwite maraa sii haa guutu jazakumullahu khairan. Shifta, salaamu alaikum mubee. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkanuma bullaa. Aniifat akkanuma bullaa. Akkanuma bullaa aniifati. Haadha gadaa mujattiitii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baaba akkam jirtu? Mabruuk alfa mabruuk baga naa gammadda haadha kiyya baga gammaddan baga gammaddan. Aamin aamin isinillee baga nuuf nu gammaddanii isinis dhiphataa turtanii galatoomaa asumaan dhiifama isin gaafanna. Isin na araarfattanii qarummaa qabdanii ilaala kana himachuu hedduu adda jira amma isallee dabarsee himadhee hin danda'u. An gammachuu keessanii kiyya kaawwan baga naa gammaddanii garuu wanni akkanaa kun osoo miidiyaa irratti hagana keessi kennan badhatin duursinee silaa walitti himuu qabna. Dafnee akka dhimma biraatiif baabaa amma koottu naan jettu sanitti dhimmi kan kee dhimma kiyyaa dhimma keetiif koottu rakkoo jira jettee silaa na bilbiltee naan loluu turte. Garuu waan akkanaa lamuu ittiin deebini ta duraa ooyifii godhe rabbiif jecha rabbi si haa tissu rabbi si waliin haa jiraatu ija hamtuu rabbi isinirraa haa qabu waan badaa rabbiin isinirraa haa qabu muraada keessan rabbi haa ga'uu naaf jajjabaadha inshaallah amma namni guddaan haganaa ol namatti illee haasa'uu isin biraa bu'a inshaallah. Baay'ee galatoomaa galatoomaa ulfaadha. Ummatoo yaada keessa kenninaa deekaa tokko tokko rakkoon qabu. Siitu salaamu alaikum saada. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam siif nagaa? Akkam nagaa Fayyaa keessan? jirtan hundi keessanuu baga rabbi isin kaa'e akkam. Aamin baga nuuf jiraattanii baabaa kiyya umurii nu dheeradha. Ayyee jajjabaadha inshaallah. Ayyee mubee isin dubbisa yeroo biraan. Keessaan isin dubbisa nagannaa jedha inshallah. Awalan maammee galatoomii itti aansuun mubee koo kanaaf si lolannaa kanaaf si tumannaa ulfaadhuu nu gammachiiste rabbi si haa gammachiisu samoo koo suutumee koo qalbeettii namaa guddoo koo xiqqoo umuriin xiqqoo sammuu guddoo jabduu intalaa akkasumatti itti nuu fufii ዝምታ ወርቅ ነው አሸነፍሺው። Iniyya wallahi iniyya moo niyya alhamdulillahi rabbil Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaasiifu gaasiifu. Jarri keenya maasha Allah tabaarakallah. Tokkoffaa obbolaa sadan arguu keenyaan lamaffaa immoo mushurra haaraa wayii fakkaatattanii bagan akkanatti sin arge sammuu koo. Atuun sin argina asirrattan si arge dhufeen si ilaalaa dhufeen si dubbisa bareedduu koo. Rabbiin sheexana walakkaa keessan hin galchinii. Badaa si jaallannaa akkana wal biratti badaa bareeddanii. Ija hamtuurraa rabbi sina eegu. Ilmoo keessan rabbi isiniif haa guddisu. Isa dhufullee rabbi nagaan immoo nuuf haa fidu. Wallaahi baay'ee bareeddanii. Maammee koo pirezidaanti maammee immoo carraa kanaan argachuu kootiin baaddanyaa koo. Atillee narraanfatteetta maammee koo salaamu alaikum akkam fayyaa keetii jirtaa. Samuttiin fayyaadha. Dabarteetta maammee pirezidaanti eessa deeman isaan? Biiftuu komaa ጓደኛዬ maal taate? Mubee koo dheengaddan bare maammeen ifammichuudha maammee koo jirtaa daraa. Maammee koo waliin dabarsine jirra wallaahi. Ramadaana waliin sirni waliin faxarre. Waadanu waadanu dhugaa rabbi bootaan kee sun immoo sirraa badaa bareedeera dhaqxee ilaalle. Inshaallah. Dhugaa rabbi bagan isin arge hunda keessanuu obboleettii mubee atis salaamu alaikum siin jedheera bareedduu koo baga gammadde. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Biiftuu baga waliin gammanne amiin amiin amiin. Carraa kanaan baga hunda keenyaati wallaahi. Sammuu koo akkamati. Wallaahi baay'ee akkanatti jara arguu koo badaa qalbiin na cabee ture. Sammuun akka taphitti naasoftu duudaa turte baguma kanaan gammachuudhaan rabbi walitti nu qabee ammas gammachuun waan rabbi walitti nu haa qabu inshaallah. Hundumti keessan iyyuu galateemaa wallaahi hundi keessanuu warri anaaf illee kophaatti dhiphataa turtanii galatoomaa isinin jaalladha isinan kabajaa. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samutti congratulations warri gammaddan baga gammaddan maashaallah jennee jirra. Mabruk mabruk wallah. Mubee obboleessi keenya baga rabbiin kanaan si ga'e obboleessa kee dhaggeeffachuu jechaan maammee obboleessa kee kabajjee wanta inni siin jedhu dhageessee Waa'ee kee wajjin maatii kee wajjin tokko ta'uu keetti baay'ee gammanneerra. Obboleessa kee dhagaa obbolaan kee namoota si jaallatan hunda dhagaa namoota si jibbaniif immoo bootaa laachuu dhiistee gara fuulduraatti fuulduruma kee qofa. Kana booda kan jiru darajaa guddinaa qabu waan ta'eef sammuu kootillee rabbiin nagaan si haa farraju. Kana booda waan tokko hin cannaqamiini abbaa manaa keef dhala kee fi mana keef qofa jiraadhu siin jedha. Galatoomaa warri walitti qabdan hundi keessan maammee obboleettiin isaallee. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samira Mubarak booda hundaafuu baay'ee namatti tola gammachuun keessan akkana gammaduun keessan gammachuu kee mara kanaaf wallaahi anas osoo maammee osoo hin galateeffatin bira darbuun barbaadu maaliifi abbaaf obboleessallee ta'ee waan kana xumuruu isaatiif brother, I respect you. Jabaadhaa isumaa hoogganamaa rabbiin isin haa ijaaruu ka isin ijaare isin hin deegini isin jaalannaa galatooma ulfaadha. Ayya Samira carraa kanaan anillee obboleessa keenya pirezidaant Maammee galateeffachuu barbaada. Maammeen dhugaa ejjennoo qabaa qorraat saunoo. Gaafas waan jedhe guuttatee innis gammadee nullee gammannee jirra. Gaafas akka carraa ta'ee waliin turre argitee jirta. Anaaf gammachuun guddaan gammachuu isin lamaan haala kanaan taatanii akkaataa kanaan gammachuu itti dabarfattan wanti namaa caalu hin jiru. Hundaa ol kan kanaan isin ga'ee fi carraa kanaan abbas ta'ee obboleessas ta'ee waa mara ta'ee pirezidaanti Maammeen haa galatoomu bultii isaa rabbi haa ijaaruu fi akkuma bultii namaa tolchu bultii isaa rabbi haa tolchu hundi keenyaa mootu karaa kanaan nama haadha manaa keenya kabajuu fi mana keenya jabeeffatu nu haa taasisu. Ulfaadhu galatoomi pirezidaanti Maammee keenyaa umrii dheeradhu umrii kee harraa keessa foddaa rabbi haa godhu siin jedha. Jabaadhu wallaahi fuuldurri keenna akkaatama kanaan gammachuu haa ta'uun isiniin jedha. Dabalee Maammee kabajamaa keenya Maammeef jaalatama har'a kun gammachuu keenya siifi borillee hamaas ta'u gaariin si ilaallata. Hangafachaan abbaadha. Hangafachaan gara bu'eera of ilaala. Ofillee olillee of baasee of ilaala. Bakka hundaa jirta waan ta'eef Maammee har'a qofa miti. Gara fuulduraatti illee wantoota hedduu si mudata waan ta'eef akkana maatii kee bira dhaabbattee obboleessa kee bira dhaabbattee ani obboleessi isaa jirattee bakka dogongora isaatti sirreessitee fiduu keefi ani wallahi jecha siif hin qabu Maammee kabajamii ulfaadhu. Kila wanni naafe takkatti naan pirezidaanti Maammee carraa kanaan dhaamsi dhaamadhu obboleessa kan kee qofa osoo hin taane ilmaan Oromoo namoota rakkoo akkanaa qaban gadi baatee amansiisuu irratti shoora guddaa nama taphatuu danda'u. Ati influencer kee ትዳር ይስጣት አላህ። የምትፈልገውና የምትፈልገው በላይ አላህ ነው የሚያውቀውና እሱ ይወፍቃት። ምክንያቱም እሷም ሴት ልጅ ናት፣ እሷም ወገናችን ናት፣ እሷም የአገራችን ሰው ናት። ለእሷም እናዝናለን እና አላህ ለእሷም ጥሩ ትዳር፣ ጥሩ ቤት፣ ጥሩ ባል አላህ ይወፍቃት እያልኩት አላህ ይቅርታ ልጅቷ አናግራኝ ነው። አላህ የምትፈልገው አላህ ያሳካላት እያልኩኝ በጣም ለሷም አዝናለታለሁ። የሰው ትዳር መሀል መግባቱ ትክክል ባይሆንም እሷ ብቻ አይደለም ጥፋቷ የጥፋተኛው እሷ ብቻ አይደለችም። ምክንያቱም ሙቤም አጥፍተዋል። ከሷ በላይ እንደውም እሱ ነው ያጠፋው። ምክንያቱም መጀመሪያ እሱን ከሱ ጋር ማውራት ስትጀምር እሷን ጠይቃት፣ ባለቤት ፍቃደኛ ከሆነች እኔ ጋር ችግር የለውም እኔ አገባሃለሁ ብላለች። በመቀጠል ደግሞ ምንም ቢሆን ምንም ወንድ ነው ፍቅር የምጠይቀው እንጂ ሴት አይደለችም። ሴት ምንም ብትሆን ፍቅር ምንም ብታፈቅረው ራሱ አውጥታ መናገር ድፍረት የላትም እና አሁን ዘንድሮ አለ አንዳንድ ቦታ አለ፣ ግን ምንም ቢሆን ወንዶች ናቸው በብዛት ወጥቶ ፍቅራቸው የሚገልጹት እና እሱ ነው ከእሷ በላይ ጥፋተኛ እሱ ነው። እሷም ታዛዝናለች። እኔ በጣም ነው የምታሳዝነኝ። ለእሷም አላህ ጥሩ ትዳር ይወፍቃት። ለሰሙዬ ደግሞ በጣም ደስ ብሎናል። በጣም በጣም ደስ ብሎኛል እኔ በበኩሌ ምክንያቱም የልጅ እናት ናት፣ በዛ ላይ እርጉዝ ናት። እርጉዝ ደግሞ ማንከባከብና ማዝናናት ነው የምጠብቅባት እንጂ እንደዚህ ማናደድ፣ ማበሳጨት ምናምን ለእሷ ተገቢ አይደለም እና በጣም ደስ ብሎኛል ማለት ነው። ቀጣይ ቪዲዮም አለ ረጅም ካልሆነ እሱንም ኢንሻአላህ እንመለከታለን። ረጅም ከሆነ ደግሞ ይሄንን ራሱ ብቻ ነው የምለቅላቸው እላችኋለሁ። ይሄ ጊዜ ካለኝ ኢንሻአላህ እስከ መጨረሻ እናየዋለን። ጊዜ ከሌለኝ ደግሞ በዚሁ ይቅርታ እያልኩኝ እስኪ ልጆችን አይቼ ልመለስ። ቤተሰብ ታች ልጆች ረበሹኝ እና ሴትዬም ከውጭ መጣች። መቅረጽ አልቻልኩም ማለት ነው። ትቼ ወደ ላይ ወጣሁኝ እና በጣም ይቅርታ። እዚህ ጋር ደግሞ ትንሽ ብርሃን የለም፣ ግን ምንም ቢሆን እንደውም እዚህ ደስ ይለኛል። አንዳንድ ቪዲዮ ለመቅረጽ እዚህ ነው ደስ የሚለኝና ብዙ ጊዜ እዚህ ነው ቪዲዮ የምቀርጸው ማለት ነው። እና እንደዚህ ነው እላችኋለሁ። በጣም ደስ ይላል እና ቀጣዩን ቪዲዮ እናየው። እስካሁን እነሱ እዛ እየጨፈሩ ነው። አሁንም ራሱ በጣም ደስ የሚል ነው እና በቃ ልክ ሰርግ ነው የሚመስለው እና የቀረን ቪዲዮ ደግሞ እንመልከት። ብዙ ቪዲዮ ነው ግን እኔ የተወሰነ ለእናንተ ሊያካፍላችሁ እዛ ሄዳችሁ ያላያችሁ ሰዎች፣ ስራ ላይ የነበራችሁ ሰዎች እዚህ ጋር እንመልከት። Gammachuu kee itti siif hafufuu siin jedha obboleessoo. Thank you, thank you. Ulfaadhaa galatoomaa hundi keessaniyyuu እናመሰግናለን። አሌክስ አብዲ eessa baddeedha? Mubee maaltu maal ta'e ariifannu? Maaltu maal ta'e? Namni akkasitti wal ga'u argee ol galee maaltu? ፍጻሜ ሆነ፣ ፍጻሜ ያገኘ በቃ። Baaki. እውነት። Maasha Allah, maasha Allah. Ani maammeedhuma galateeffatuun akka isaa wallaalee ol galee bakka maammeen nama guddaa ta'eera wallaahi. ይሄ ነው እኮ ከአንተ የምንጠብቀው። Thank you. Thank you, my brother. Ati obboleessa Akka qabna. gammaddan isin. Baga waliin gammanne wallah. Warri waan kana Nu qabdan malee, nu qabdan malee silaa. Gamoo qalbii. Otoo cufannee isin irraa deemne iyyuu nutti tola gara keenyaan dhiifamaa wajjin. Irra deemaa, irra deemaa nutti. Alex, akkam fayyaa keetii? Maammeen siluma nama guddaadha. Nagaadha. Maammee እኮ በቃ አሁን ዓለም አቀፍ ነው እኮ international ነው nama guddaa jechuun barbaada. Pirezidaantummaa isaa siluma sila ennaan mirkaneessineerra wallaahi abbaa jaarsaa. Abdii Sirnaa godhaatti haa dhufu. Dhufee tokko lama naana jedhu ammas akkasila. Abdii Galatoomii hundi keessan keessatti maattan hundi. Mubee የት ነህ? ዱባይ ነህ? እመጣለሁ። Eessa jirta? Maammee. Pirezidaanti maammee. Naannoo naani naasoo naannoo daa'ee. Haasaa jira. Nama irratti haasaa. Okay እሺ። እንደሚወድ እንደማደንቅ ታውቃለህ። በቃ mataa keenya irra jirta laasa kanadha በቃ እዚህ ጋር akka itti si ibsu hin qabu. Haa ta'u Feesbuukii irra hin jirtu, anoo Tiiktookii irra hin jiru. Akkamitti yaada koo ibsadha gaa? Jaallenyi na dinaa. Maal jette amma Alex Facebook irratti? Araara hin qabne, araarsuudhaan qabne, maal goone walitti, maal goone irratti? Maali hojii warra Tiiktookii irraa akkuma kana bara. Akkana egaa. Utuu isa jalqabaan fixin xaafaa biraa fidanii gaafa. Namoota 50,000 walitti buufnee jennaan nama 5,000 walitti araarsan jedhanii. Abdii. Waan namni meeqa dadhabe bakka. Maammee, thank you. Abdii kun addaa. Personally immoo baay'een si barbaadan ture. WhatsAppiidhaan siin haasofnaan zimmina jira jette. Pirezidaanti Maammee. Abaan. Ergaa lafa kaayat rakkoon qabnaan dhaggeeffadhaa. Maal jetta Abdii? Ishi. Aloo namuu beeku. Abdii Geetaachootti isheen godhe. Bravo! የደስታ ማህበር። Jirtuu, ሰላም። ያየሁ ሰላም አለይኩም ሰላም Maayini baabaa. Jirta. Jirra, akkam nagaa keessanii hundi keessanuu? Abdii. Sargiidha adda Abdii. Wayyee. Cidha goone lafaa kaafne. Akka kanatti isin irraa bareeda. Cidha goone jira. Bakka live cufiiti. Viidiyoodhaan nu eegaa malee haala kanaan hin danda'amu, liveiidhaan xumuruu hin dandeenyu. Walis yaannee jirra. Mubees live ዳና ጊዜ ስጣት በቃ። Ishi kanaafan jedhe. Waa jedhu. Live. Waa jedhi garuu bannaati arraba kee keessumaan godhi messengeraan lafa naa kaa'e nan dhaggeeffadha amma torbeetti. Okay. Ammas finyoon koo finyoonuma laa wallaahi, ammas finyoon koo finyoonuma Abdii maqaa keeti. Baay'ee galatoomaa. Mubee. Sagalee Mubee gosa guddisaa dhaga'ama. mubee guddisaa qabaat. Inna gaama Abdii dubbadhu. Duraan dursee ani miidiyaa kanarraa quxuraan akkan si jaalladhu beektaa. Gaafa sanas akkan liveicha galeeni በጣም ባለጌ ሰው ነው አልኩ። እሱን ያልኩበት ምክንያት ati ባለጌ taate miti. Amma si jaalladhu irraa garuu sarabbi guddaan na argu si bira jiraadhee wallaahi sirru kutan ture booksiidhaan warabbal kaaba. Maaliifi ati akka barbaade abbaan barbaade miidiyaa kanarra si baasuu danda'a, si arrabsuu danda'a. Garuu Samiiraa haadha kana Samiiraan an akka Liidiyaatti ni ilaalaani. Samiiraan akka Liiduuti haadha manaati. ትክክለኛ ሚስት ናት። ሚስት ማለት ነው። Haadha manaa akka haadhaati Samiiraan. Kanaafan Samiiraan akkam mana qaalitti bulguu sanaa fuutee dhaqxaadha. First of all. Kanatu baay'ee na gubee, kanatu baay'ee miira keessa na galchee sitti dubbadhe malee abbaan barbaade hosii zaqazzaqee ati nama miidiyaatii sitti naaru amma immoo kana gochuun kee bareeda. Akka obboleessa tokkotti garaa tokko babaannummaa miidha kan garaa tokko baatanii waan si gammachiisu waan gammachuu kee yookiin የደስታህን ምንጭ ወይ ደግሞ ደስታህን ለህዝብ አታሳይ። Akkuma Aleeksoosiin jedhe namoonni gammachuu kee hin barbaanne gammachuu kee kana balleessuu barbaadu waan ta'eef. ደስታህን ለሰው አታሳይ። የደስታህን ምንጭ ለሰው አታሳይ። ብቻህን ተደሰት። ለሚስት ጊዜ ስጣት። ለሚስት ጊዜ ከሰጠ ሌላ ነገር ከአንተ አትፈልግም። Yeroo qofa kenniifi ደስታህን ለብቻ አድርግ። የደስታህን ምንጭ ለብቻ አድርግ። Rabbi wal biraa sin fuudhini. Love you, love. Thank you, thank you, thank you, Abdisha. Akkasi. Kana taanaan galatoomi isin jetteetti hundi keessan iyyuu galatoomaa jedhamtanittu isin jaallanna. Faamiliin koos isin jaallatu. Nus Ana si qofaa. jaallannaa himmachaachu bakka ishee sirraa buunaa nagaa ta'a. Nagaa ta'a. Sooyyee sama. ማሜ ፕሬዝዳንት ማሜ ፈልግሃለሁ። እሺ Sooyyee. አሚጎ ሰላም አለይኩም። Naati. Atabatu bakka. አብዲ Nuraddiin Baabaa hundi keessan salaama taa'eera. Akkam jirtan? Jirra jirra, alhamdulillah. Baga jiraachu jirti ko. Wallahi araarri taraa nu sabassabe. Sooyyeen jirtu? Sooyyee akka addaatti obboleettii kee sirraa nan bari'an. Qaamaan sirraa nan bari'e gadi ta'e. Wallaahi. Waami sooyyee. Akka addaatti akka naa galateeffattu barbaada sooyyee. Wallaahi. Gaafa dubbii sana natti bilbilte direct. Yeroo sadii moo afur irratti cufee shanaffaa irratti irraa kaasee an hariiran jira mataa dhukkubaara. የፈለከውን ነገር አድርግ naan jette በቃ ajaja natti dabarsite nama namummaa qabdu obboleettii keenya Saawudiyaa Dubaay keessaa qabnu haadha mana nyaataa kabajamtuu mana nyaataa kiilolee sumee sooyyee abbaa manaa kee abdii waliin rabbii umurii isin haa dheeressu. Sooyyeen dhufaatti bula. Haa dhuftu. Baay'ee dabalatee obboleettii keenya kabajamtuu yeroo jalqabaatiif uffata aadaa godinaalee Oromiyaa 11n fiddee uummata uffiste Biiftuu Fashion. Amiiraa kanallee follow godhaa jabeessaanii. Biiftuu Fashion nama guddaa ijoollee Oromoo kutaadhaan nama hin qoonne nama jajjabeessuu isinii achii qaba. እንግዲህ ማሻአላህ ተባረከላ ይሄንን ይመስላል ማለት ነው። ማሻአላህ ተባረከላ ስለታረቁ አብሮ ስለተመለሱ በጣም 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 ደስ ብሎናል። ውድና የተከበራችሁ ቤተሰቦቼ እስካሁን ያዳመጣችሁኝ ከሆነ እስካሁን አብራችሁኝ ከሆነ በጣም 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 ከልቤ ነው የማመሰግናቸው እና በቀጣይ ቪዲዮ ወይ ደግሞ በቀጣይ ጊዜ በሌላ ነገር እንገናኛለን እላችኋለሁ። በጣም ወዳችኋለሁ። በጣም አከብራችኋለሁ። Bye bye።